waaqayyo abbaa, nagaan waaqayyo ilmaa, nagaan hafuura qulqulluu, sadan waaqa tokko lafa jirtan marattuu sinaa qaqqabu, qulqulloota jaalalli hundee tokkummaati kan jedhu jalatti kan argamtan, akkasumas rekoordiin kun waldolee kiristaanaa garagaraatti sheersiniif ta'e kan sin qaqqabe, nagaan isa jiraataa Yesuus dabalee daddabalee isiniif haa baay'atu. Ani obboleessa keessan hojjetaa wangeelaa Taaddasee Jaalataatii. Guyyaa har'aa kana akkuma torban darbe barumsaa xiyyeeffannoo saba gaggeessinuuf gochuu qabnu jedhu wal wajjin jalqabnee turree, guyyaa har'aa kutaa lammaffaasaa qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Maqaan Waaqayyo Gooftaa keenyaa haa galateeffamu. Mee duraan dursee Waaqayyo akka nutti dubbatu Waaqayyo kadhanna. Bara baraan ololchattee mirga abbaa kee irra kan jirtu yaa Waaqayyoo, ati Waaqayyoodhaa hunduma gochuu dandeessaa. Elshaadaay Waaqayyo isa hundumaa dandeessu. Si galateeffanna karaa ilma keessa Yesuus isa jaallatamaa. Galanni guddaan siif haa ta'u. Ati ifa gararraa jirudha. Dukkanni matumayyuu sirratti dhaabuu hin qabu. Ati gooftummaan kee fi bulchiinsi kee kan bara baraati. Eenyumtiyyuu kan si dorgomu, kan si wal fakkaatu, kan si bukkee qabnu tokkollee kan hin jirre. Qobaa kee waan hunduma gochuu kan dandeessu. Mootii waaqaa fi lafaa galanni siif haa ta'u. Umurii keenya irratti guyyaa har'aa nuuf dabaltee jiraadhaa jettee eeyyama jireenyaa kan nuuf kennite, maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni jiraataan siif haa ta'u. Ammas akkuma caafamee jiru, ijoollonni koo narraa kan baratan ta'u jedhame akka caafame, hafuura qulqulluu akka nu barsiiftu jaalala kee nuuf haa ta'u. Innamaan seexanichi sammuu namaa qabuudhaaf, qalbii namaa hatuudhaaf, jireenya namaa dubbii dhugaa kanatti qabame akka hin jiraanne gara dugda duubaatti nu deebisuudhaaf ganameeffatee kan bahe ergaan dukkanaa kamillee humna dhiiga keetiin kan hidhame haa ta'u. Ana garbicha kee gargaara. Dhaloota sagalee kana dhaggeeffatu laphee isaa baneera, sammuu isaa baneera, hafuura isaa baneera, dhiiga holicha Faasikaatiin kan baname haa ta'u. Nutti dubbadhu, sagalee kee kanaan nu dhaabii, karaa isa jaallatamaa mucaa kee Yesuus Kiristoos. Ameen. Tole egaa guyyaa har'aa barnoota kutaa lammaffaa qabadhee isinii dhiyaadhee, xiyyeeffannoo saba gaggeessinuuf gochuudhaa qabna. Mata duree jedhu kutaa tokkoffaasaa torban har'aa ilaallee turree, hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28 irraa kaanee wantoota gurguddaa lama ilaalle. Si yaadachiiseen gara ergaa koo guyyaa har'aatti galle. Wantoonni gurguddaa lama nuti irratti xiyyeeffannee aga xumura barumsa kanaatti ilaallu. Inni tokkoffaan kutaan hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28 haga 29tti jiru. Tokkoffaa iddoo sanatti Phaawulos gara maanguddoota waldaa Efesoonitti kan inni caafe yookiin erge. Tokkoffaa ofii keessaniif of eeggadhaa jedhee, lammaffaa saba Waaqayyoof of eeggadhaa jedhe. Wanta kana sirriitti ilaalleerra. Sababbiin nuti mataa keenyaafis saba Waaqayyoofis of eeggachuu qabnaa. Isaan kun lachuu immoo xiyyeeffannoo guddaadha barbaadu. Sababbiin isaa gaggeessaan tokko yoo jireenyi isaa jireenya jijjiirame ta'e, namoota baay'eetu ittiin jijjiirama, ittiin eebbifama, ittiin gara mootummaa Kiristoositti dhufa. Yoo garuu jireenyi isaa kan hin jijjiiramne ta'e, ittiin namoonni baay'een miidhamuu danda'u jenna. Gaggeessaan tokko waan lamaan kanaaf sababa ta'achuudha. Kanaaf xiyyeeffannoo guddaa mataa keenyaaf gochuun akkasuma saba Waaqayyoof gochuu qabna jechuudha. Xiyyeeffannoo jireenya hafuuraa dhuunfaa keenyaaf gochuu qabnu, saba gaggeessinuuf
xiyyeeffannoo gochuu dura mataa keenyaaf xiyyeeffannoo gochuu akka qabnu torban darbee ilaalleerra. Sababbiin isaa Waaqayyo isa wajjin walitti dhufeenya akka qabaannu ni barbaada. Akka dhuunfaa keenyaatti jalqaba isa wajjin walitti dhufeenya cimaa ta'e, walitti dhufeenya sirrii ta'e, hariiroo sirrii ta'e, walquunnamtii sirrii ta'e Waaqayyo wajjin akka qabaannu Waaqayyo ni fedha, Waaqayyo ni barbaada. Kanaaf jireenya keenya dhuunfaatiif xiyyeeffannoo gochuu qabna jechuudha. Egaa kanallee ilaalleerra. Akkasuma egaa karaaleen nu ittiin Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya goonu karaa gurguddaa lama ilaalle. Tokko karaa sagalee Waaqayyootiin jennee, lama karaa kadhannaatiin jenne. Karaa sagalee Waaqayyootiin walitti dhufeenya nuti goonu maal akka ta'e ilaalleerra. Karaa immoo kadhannaa Qolaasiyaasii boqonnaa 4:2-4 ilaalleerra. Sababbiin xiyyeeffannoo jireenya dhuunfaa keenyaaf gochuudhaa qabnuuf maaliif? Sababbiin nuti xiyyeeffannoo jireenya dhuunfaa keenyaaf goonu maaliif? Tokkoffaa nama waan itti leeyya'u hin qabne ta'uudhaaf, tajaajilaa waan itti leeyya'u hin qabne, gaggeessaa waan itti leeyya'u hin qabne, gaggeessituu waan itti leeyyaatu hin qabne ta'uudhaaf xiyyeeffannoo jireenya hafuuraa dhuunfaa keenyaaf gochuu qabnaa jenna. Ximootiyoos isa lammataa boqonnaa 2:15, Qorontos isa lammataa boqonnaa 8:20-21 ilaalleerra. Egaa jaalalli keenya, tajaajilli keenya akka mudaa hin qabaanne kan amaanu Waaqa duwwaa duratti osoo hin ta'in namoota tajaajillu duratti illee, namoota gaggeessinu duratti illee tajaajilli keenya mudaa akka hin qabaanne dhama'uu qabna jedheetan. Akkasuma tajaajilli keenya kan madaalu Waaqayyo duwwaa miti. Waaqayyo jalqaba tajaajila keenya madaalu malee namnis, sabni gaggeessinus, sabni tajaajillus tajaajila keenya madaalaa jennee dhaabbanne. Eshi qabxiin irraa jalqabu sababbiin xiyyeeffannoo jireenya dhuunfaa keenyaaf gochuudhaa qabnuuf inni tokkoffaan tajaajilaa waan itti leeyya'u hin qabne ta'uudhaafi jenna. Lammaffaan immoo gatii dadhabbii keenyaa kan fudhannu dhuunfaadhaan waan ta'eef, gatii dadhabbii keenyaa kan nuti fudhannu dhuunfaa keenyaani waan ta'eef, sababbii kanaaf jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo gochuu qabna jechuudha. Hunda caala, barsiisuu caala, namatti lallabuu caala, saba gaggeessuu caala, jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo guddaa gochuudha kan qabnuuf qabxiin inni lammaffaa, sababni inni lammaffaa gatii dadhabbii keenyaa kan fudhannu jimlaadhaan osoo hin ta'in dhuunfaa keenyaan. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Dhuunfaadhaan fudhanna. Firoota sagaleen Waaqayyoo gatii nama hundumaa addumaddaan akka hojii isaatiitti kennuudhaaf nan dhufa jedha. Mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:12 haa eegallu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:12 haa ilaallu mee. Ishii akkana jedha, nan dubbisa. Inni dhufu sun kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaa ani adduma addaan akka hojii isaaniitiitti namaaf kennuuf fidee nan dhufaa jedha. Inni dhufu sun jedha. Inni dhufu sun eenyu? Gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos isa qulqulloonni hin dhufa jennee eeggachaa jiru. Isa amantoonni hin dhufa jennee abdiidhaan eeggachaa jiru. Inni dhufu sun isa kunoo ani jedhe dafee nan dhufa. Gatii isaa ani adduma addaan akka hojii isaaniitti
fidee nan dhufa. Ilaalaala. Iddoo kanatti gatii isaanii iddoo tokkotti hin qabee fidaan jiru. Har'a kan tajaajilu nama 100 iddoo tokkotti tajaajiluu dandeessa. Nama 1,000 iddoo tokkotti tajaajiluu dandeenya. Gatii keenya garuu dhuunfaa keenyaan akka hojii keenyaatti harka Waaqayyo keessaa fudhachuudhaa jirra jechuudha. Harka Waaqayyo keessaa fudhachuudhaa jirra. Egaa sababbiin nuti xiyyeeffannoo jireenya dhuunfaa keenyaaf gochuudhaa qabnuuf inni guddaa fi inni lammaffaa gatiin dadhabbii keenyaa kan fudhannu akka waliigalaatti osoo hin ta'in hundumtuu akka hojii isaatiitti fudhata. Akka hojii isaatiitti. An akka hojii kootiitti, paastaree Ekeleen akka hojii isaatiitti, wangeelaawwii Ekeleen akka hojii isaatiitti, gaggeessituu Ekeleen akka hojii isheetiitti, namni hundumtuu inni tokko kan isa tokko fudhachuu hin danda'u, isheen tokko kan ishee tokko fudhachuu hin dandeessu, tajaajiltoonni waldaa tokko kan walii fudhachuu hin danda'an, akkasuma gaggeessitoonni waldaa kiristaanaa kan walii isaanii fudhachuu hin danda'an. Maaliif? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gatii nama hundumaa fidee gaafa dhufu akka hojii isaaniitti tokkoon isaanii addumaddaan jedha. Addumaddaan inni jedhu dhuunfaa keenyaan gatii dadhabbii keenyaa akka fudhachuudhaa jirru kan nu akeekudha jechuudha. Yookiin immoo kan nu agarsiisudha jechuudha. Kanaaf itti dabalattanii Qolaasiyaasii boqonnaa 3 lakkoofsa 23 aga 24tti meelan dubbisa. Qolaasiyaasii 3:23 aga 24tti akkana jedha nan dubbisaa. Waanuma gootan hundumaa namaaf utuu hin ta'in akka waan Gooftaadhaa hojjettanitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Isin Kiristoos Gooftaadhaaf waan hojjettaniif isa Gooftaan ijoollee isaatiif qopheesse akka gatiitti isa biraa akka argattan beekaa jedha sagalee Waaqayyoo kun. Kanaaf egaa Kiristoos Yesuus nama hundumaaf gatii dadhabbii isaatii qabateen dhufa. Gaggeessaa waldaatiif gatii dadhabbii isaa kan kennu miseensa miti. Tajaajilaa waldaaf gatii dadhabbii isaa kan kennu miseensa waldaa miti. Miseensa waldaatiif gatii dadhabbii isaatii nama tokkoof gatii dadhabbii isaatii akkuma dadhabbii isaa fi akka hojii isaatiitti qabatee dhufee kan kennuuf Kiristoos ilma Waaqayyo akka ta'e namni hundumtuu dagachuudhaan qabnu jechuudha. Kanaaf gatii dadhabbii keenyaa kan nuti fudhannu dhuunfaa keenyaan. Kanaaf firoota ko har'a jireenya dhuunfaa keenyaatiif xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabna jechuudha. Boru harka Kiristoos keessaa waan har'a gochaa jiru kanatti, tajaajila har'a kennu kanatti, gaggeessummaan har'a kennu kanatti, barsiisan har'a barsiisu kanatti, lallaban har'a lallabu kanatti, yoodhaan akka sagalee Waaqayyootti, yoodhaan amanamummaadhaan, yoodhaan qulqullummaadhaan, qajeelummaadhaan, akka Waaqayyo narraa barbaadutti, yoodhaan itti dadhabee hojjedhe, hija dadhabbii kootii waan gaarii, gatii gaarii harka Kiristoos irraa fudhachuufan jira jennee kana amannee hojii gaarii hojjennu. Waan itti dadhabaa jirtan immoo boru gatii isaa harka Kiristoos keessaa argachuudha akka jirtan beekaa. Warri immoo akka sagalee Waaqayyootti hin hojjennu, hin gaggeessine, akka sagalee Waaqayyootti kan hin barsiifne, akka sagalee Waaqayyootti kan hin lallabne, akka sagalee Waaqayyootti saba Waaqayyoo kan hin soorre, boru gatii dadhabbii kootii akkuman dhibaa'ummaadhaan godhetti argachuufan jira. Maaliif? Waaqayyo gatii namaa kamiitu akkuma dadhabbii isaatiitti, akkuma hojii isaatiitti,
akka kennu macaafti qulqulluu keenya dhugaa nuu ba'aa jechuudha. Kanaaf namni hundiyyuu dhuunfaa isaatiin boru fuula Kiristoos dhaabbatee gatii isaa hija dadhabbii isaatii fudhachuudhaa jira. Kanaaf jireenyi dhuunfaa keenyaa xiyyeeffannoo guddaa kennuufii qabnaa jechuudha. Inni kan biraan qabxiin sadaffaan guyyaa dhumaatti Gooftaan tajaajila keenyarra jireenya keenya barbaada. Xiyyeeffannoon jireenya dhuunfaa keenyaaf kennuudhaa kan qabnu firoota ko, Waaqayyo guyyaa dhumaatti, Gooftaan keenya guyyaa dhumaatti tajaajila keenya caala jireenya keenya barbaada. Kuni waan ijoodha. Waaqayyo faarfannaa keenya caala jireenya nuti ittiin Waaqayyoon faarfannu barbaada. Waaqayyo lallaba keenya caala jireenya nuti ittiin lallabnu sana Waaqayyo nurraa barbaada. Raajii raajnu caala jireenya nuti ittiin Waaqayyo fuuldura dhaabbannee raajii sarkaa fudhanne raajnu sana barbaada Waaqayyo. Kanaaf guyyaa Gooftaan deebi'ee dhufutti tajaajilli keenya wabii nuuf ta'uu hin danda'u. Irran deebi'a. Guyyaa Gooftaan keenya ergamoota isaatiin marfamee ajjabamee dhufu sanatti tajaajilli keenya wabii nuu ta'uu hin danda'u. Maal malee? Jireenya keenya malee. Maatewos 7 lakkoofsa 22-23 mee nuufan dubbisa. Gaggabaabsinee dubbifachaa deemne baay'ee bareedaadha. Tajaajilli keenya wabii nuu ta'uu hin danda'u. Akkamitti akkana jettee naan jechuu dandeessu? Tajaajilli keenya akkamitti guyyaa dhumaatiif wabii nuu ta'uu dadhabaa? Isa jedhu na gaafachuu dandeessu. Ilaa akkana jedha. Guyyaa sadhumaa sanatti namoonni baay'een yaa Gooftaa, nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneera. Maqaa keetiin hafuurota moota baafneera. Hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjanneera. Miti anaan jedhu. Ani immoo yeroo sanatti matumaa isin hin beeku. Isin yaa warra hamaa hojjettanii ija koo duraa badaa jedheen mul'inatti isaanitti hima jedhee. Laalaa firoota ko, tajaajilli dinqii gochuun hafuurota hamoota har'a ifannee baasuun maqaa Gooftaatiin raajii dubbachuun guyyaa dhumaa sanatti guyyaa Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti wabii akka ta'uu hin dandeenye. Ilaa maaliif kana kaase? Gararraa isaatti Yesuus jaalala abbaa koosa Waaqarraa nama hojjetutu mootummaa Waaqaatti gala malee namni yaa Gooftaa naan jechuu duwwaadhaan itti gala miti. Kana jechuun maal jechuudha? Jaalala abbaa kootii isa Waaqarraa nama raawwate inni jedhu kun jireenyi keenya akka sagalee Waaqayyootti fedha Waaqayyootti qabamee fedha Waaqayyoo raawwachuu qabachuudha. Yoo jireenya keenya fedha Waaqayyootti qabamee hin jiraanne raajiin har'a nuti dubbannu guyyaa dhumaatti wabii nuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Yoo har'a jaalala Waaqayyoo jireenyi keenya hin raawwanne akka sagalee Waaqayyootti yoo hin tajaajille, akka sagalee Waaqayyootti yoo hin raanye, akka sagalee Waaqayyootti yoo hin lallabne, akka sagalee Waaqayyootti yoo hin faarfanne, akka sagalee Waaqayyootti yoo hin gaggeessine, boori raajii maqaa keetiin raajeera. Hafuurota moota meeqa iyyisiisee baaseera. Warra amma Gooftaan akkana jedhu warra kami beektu? Warra maqaa Waaqayyootiin raajii dubbataa turan. Warra maqaa Waaqayyootiin dinqii garagaraa gochaa turan. Miraakilii gurguddaa warra gochaa turan. Warra maqaa Gooftaatiin hafuurota hamoota baasan, dhukkubsattoota fayyisan. Isaan kanatu guyyaa dhumaatti ani isin hin beekuuti ija koo duraa tura Gooftaan jennaan, yaa Gooftaa akkamitti nu wallaalta?
Ani meeshaa maqaa keetiin raajii gurguddaa raajaa turedha. Ani meeshaa maqaa keetiin faarfannaa gurguddaa kiruuseedii gurguddaa irratti konfereensii gurguddaa irratti faarfachaa turedha. Ani mee maqaa keetiin hafuurota moota meeqa sabaasedha. Raajii ekelee, paaster ekelee, wangeelaawwii ekelee akkanan mee ture. Ani mee akkas gochaan ture. Akkamitti na wallaalta waan jedhan warra jedhan wayii fakkaata. Gooftaan garuu ani warra fedha abbaa kootii raawwatan malee warra dinqii garagaraa godhan isaan kana miti wabiin ta'uchuu dhagaa dinqiin nuyi goon. Guyyaadhumaa sanatti wabii ta'uu hin danda'u. Raajiin nuti raanyu wabii ta'uu hin danda'u. Gaggeessummaan nuyi gaggeessinu wabii nuu ta'uu hin danda'u. Maaliif? Jireenya keenya malee. Waaqayyo jireenya keenya barbaada. Tajaajila keenya caalaa jireenya keenya barbaada Waaqayyo. Jireenyaan taanee argamuu barbaada Waaqayyo. Amanamnee argamuu barbaada Waaqayyo. Qulqullummaadhaan namoonni tokko waa'ee qulqullummaa sila qiddisinaa hin naaggaraannu. Waa'ee qulqullummaan dubbatu garuu jireenya qulqullummaan qaban. Waa'ee amanamummaan dubbatu garuu jireenya isaanii irraa amanamummaan hin mul'atu. Waa'ee fakkaatti ilma Waaqayyoo qabaadhaa. Waa'ee yaada garaa Kiristoos qabu qabaadhaa hin dubbatu. Garuu jireenyi isaanii immoo isan qabu. Egaa isa afaan keetiin dubbatte sana, isa afaan keetiin haasofte sana jireenya keetiin taasisiitii argama. Ilaaga Waaqayyo jireenya keenya irratti xiyyeeffannoo jireenya dhuunfaa keenyaaf gochuun kan barbaachiseef Waaqayyo guyyaa dhumaatti tajaajila keenya caala jireenya keenyatu argamuu fi barbaada Waaqayyo. Kanaaf sagalee Waaqayyo kanarraa of dhaabbannee haa ilaallu. Inni arfaffaan sababbiin nuti xiyyeeffannoo jireenya hafuuraa dhuunfaa keenyaaf gochuu qabnuuf inni arfaffaan mataa keenyaafis ta'ee namoota birootiif karaa ittiin eebba Waaqayyoo qoonnudha. Jireenyi dhuunfaa keenya mataa keenyaafis ta'ee namoota birootiif karaa ittiin eebba Waaqayyoo qooddannudha. Jireenyi keenya karaa ittiin eebba Waaqayyoo qooddannu. Kanaaf jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo guddaa gochuu barbaachisa jechuudha. Calluma jennee jireenya dhuunfaa keenya kan babbade yoo ta'e, jireenyi dhuunfaa keenya sirrii miti yoo ta'e, ofii keenyaafis karaa ittiin eebba argannu sana cufneerraa namoota biraafis immoo eebba ta'uudhaan kan qabnu balbala eebbaa itti cufne jechuudha. Jireenyi dhuunfaa keenya karaa ittiin ofii keenyaafis eebba qooddan, karaa ittiin immoo namoonni biraas eebba Waaqayyo qooddatani. Macaafa qulqulluu keenya keessatti namoonni baay'een jireenyi isaanii sababa eebbaa yookiin immoo sababa abaarsaa ta'an jiru. Macaafa qulqulluu keenya keessatti namoonni baay'een jireenyi isaanii sababa eebbaa kan ta'e akkasuma immoo sababa abaarsaas kan ta'an jiru. Fakkeenyan kaasa. Fakkeenyaaf nama sababa eebbaa ta'e namoota muraasan sinii kaasa. Namoota sababa eebbaa ta'an jireenyi dhuunfaa isaanii namoota baay'eedhaaf qomoo isaaniitiif biyya lafaa kanaaf namoota jireenyi dhuunfaa isaanii namaaf eebbatan. Fakkeenya tokkoffaa Yoosef ilaalla. Yoosef akkamitti akka jireenya dhuunfaa isaatii namaaf eebba akkamitti ta'e macaafa qulqulluu keenya keessaa seera uumamaa boqonnaa 39 lakkoofsa 5 mee nan dubbisa. Seera uumamaa boqonnaa 39 lakkoofsa 5 irraa. Akkana
jedhame nan dubbisa maqaa Waaqayyootiin nan dubbisa lakkoofsa 5 irraa. Waaqayyo erga gaafa namichi hojii mana isaa waan qabu hundumaas Yoosef akka ilaalu godheetii jalqabee sababbii Yoosefiif jedhee mana namicha Gibxii sanaa ni eebbise. Eebbi Waaqayyo wanta inni mana isaa keessaa alaas qabu hundumaarra ture jedha. Maqaan Waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Ilaalaala. Jireenyi dhuunfaa nama tokko sababa eebbaa ta'uu danda'a, sababa abaarsaa ta'uu danda'a. Kanaaf jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo guddaa gochuu qabna. Calluma jennee gaafa jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo gochuu dhiifne sagalee Waaqayyoon ala baanee jiraan, seera Waaqayyoon ala baanee jiraan, akka feeteetti gaafa jiraan waan lamaan kana akka fiduudhaa jiru beekuu qaba. Yoo akka sagalee Waaqayyootti jiraan, yoo akka sagalee Waaqayyootti saba Waaqayyoo gaggeessine, yoo akka sagalee Waaqayyootti amanamnee qulqullummaatti qabamnee yaada Waaqayyoo beeknee Waaqayyoon sodaannee Waaqayyoof gadi jennee yoo hojii Waaqayyoo hojjenne namoota baay'eedhaaf eebba akka taane beeku. Yoo garuu faallaa waan kanaa taane namoota baay'eedhaaf abaarsa akka taane beekuu qaba. Egaa gara kutaan amma dubbiseetti gaafan sin fidu fakkeenya nama sababa eebbaa ta'ee ilaalaa jira. Inni immoo eenyuun? Yoosef. Yoosefii abboomamuu isaatiin mana mootii Phiixifaaraa sababa eebbaa ta'e. Mana eenyuutiif? Mana Phiixifaaraatiif sababa eebbaa ta'e. Ilaa iddoo kanatti akkana jedha. Waaqayyo erga gaafa namichi hojii mana isaa waan qabu hundumaa Yoosef akka ilaallatu godhee jalqabee jedha. Erga gaafa mana isaa irratti mootiin Gibxii Phiixifaaraan mana isaa irratti Yoosefin shoomeeti yookiin immoo Yoosef akka mana isaa gaggeessuuf erga gaafa Waaqayyo mana isaa irratti erga gaafa Phiixifaaraan mana isaa irratti muudeeti manni Phiixifaaraa alli isaa manni isaa wanti inni qabu hundumtuu sababbii Yoosefin maal ta'e jedha in eebbifame. Egaa nuti sababa eebbaa ta'uudhaaf maal gochuu qabna? Jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo guddaa kennuu qabna. Sirriitti na hubadhaa. Jireenya dhuunfaa keenya maatii keenyaaf sababa eebbaa ta'uudhaaf, waldaa keessa jirruuf sababa eebbaa ta'uudhaaf, gola jirruuf illee isaan Waaqayyoon beekuu haa baatan. Ilaa mootiin Gibxii kun Waaqa beeka miti. Nama Waaqa beekutu gola nama Waaqa hin beeknee dhaqe. Mana nama Waaqa hin beeknee dhaqe. Achitti Waaqayyo sababbii Yoosefiif Waaqayyo mana mootii Waaqa hin beekne kanaallee in eebbise. Gola isaan eebbise. Haala isaa mana isaan eebbise jedha macaafni. Yeroo tokko asuma irratti kan isinitti lallabnu ilaalchi dogongoraa jira. Waaqayyo manatti jirtu sana keessatti abaarsa gadhiiseera, rukuchaa gadhiiseera, dheekkamsa gadhiiseera, dhukkuba gadhiiseera, balleessuudhaa ka'eera jechuu malee namni Waaqayyo golanni seenetti sababbii nama Waaqayyoof ati akka nama Waaqayyootti jiraannaan, ati Waaqayyoof abboomamtee jiraannaan, Waaqayyo sababa jarri sun qajeelummaa qabaatani miti. Sababa ati mana sana keessa jirtuuf Waaqayyo mana sana eebbisuu danda'a. Waaqayyo mana sanatti gaarummaa argisiisuu danda'a. Kanaaf tokkoffaa Yoosef sababa eebbaa akka ta'e. Jireenyi nama dhuunfaa tokko jireenya qulqullaa taanaan, jireenya xiyyeeffannoo qabu jiraannaan sababa eebbaa ta'a. Yoosef ilaalleera. Sanyiin Abrahaam hundinuu akka sababa eebbaa ta'an macaafni qulqulluun ni dubbata. Ilaalaa. Sanyiin Abrahaam
hundinuu akka sababa eebbaa ta'an, biyya jiranitti sababa eebbaa akka ta'an, mana jiranitti sababa eebbaa akka ta'an, mandara jiranitti sababa eebbaa akka ta'an macaafti qulqulluun dubbata. Isa kana immoo kan isinitti argisiisu Yaaqoob isin agarsiisa. Mee seera uumamaa 30:27 haa ilaallu. 30:27 sanyiin Abrahaam hunduu sababa eebbaatiin jedhe. Isa kanarraa waanan dubbadhuun qaba. 27 akkana jedha. 30:27 akkana jedha. Laabaan deebisee Yaaqoobiin, kun faara tolaadhaan yoo ta'e ani kanaan durayyuu Waaqayyo sababii keetiif jedhee akka na eebbise ooda arguudhaan bira ga'eera jedhe. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ilaalaa Laabaatu Yaaqoob mana isaa keessatti baqatee gaafa galu obboleessa isaa Esaawuu jalaa haati isaa Ribqaan gara mana eessuma kee dhaqi achitti baqadhu jettee gaafa gorsitu, akkuma haati isaa Ribqaan gorsite Yaaqoob baqatee mana Laabaa dhaqe. Gaafa mana Laabaa dhaqu hoolota Laabaa eeguu jalqabe. Sababbii Raaheliif jedhee, sababbii Liyaaf jedhee waggaa 14 hoolota Laabaa tiksa ture. Gaafa Yaaqoob mana Laabaa kanatti galu manni Laabaa eebbifamaa deeme. Hoolota horsiisu dachaa wal dhaluu jalqaban. Sababa kanaaf Laabaan akkana jedhe Yaaqoobiin akkana, kuni faara tolaadhaan yoo ta'e ani kanaan durayyuu Waaqayyo sababii keetiif jedhee, ilaalaala, Waaqayyo sababii keetiif jedhee akkana eebbise ooda arguudhaan bira ga'eera jedhe. Sababii keetiif Waaqayyo akkana eebbise ooda arguudhaan. Ooda arga ture Laabaan. Ooda arguudhaan maal ta'eera? Bira ga'eera. Ani bira ga'eetan ture. Sababii keetiif Waaqayyo na eebbiseera. Sababbiin Yaaqoobii fi sanyiin Israa'el, sababbiin immoo Yoosefiif sanyiin Israa'el, sababbii Abrahaamiif sanyiin isaa hundumtuu qomoo eebbifamaa akka ta'u, saba eebbifamaa akka ta'u, sababa eebbaa akka ta'an Waaqayyo godheera jechuudha. Tole gaafroota kana argaa jenne har'oo karaa Kiristoos Yesuus, karaa Abrahaam miti, karaa Yisihaaq miti, karaa Yaaqoob miti. Nuti karaan sababa eebbaa ta'ane karaa Kiristoos Yesuus. Har'a saba gaggeessaa jirtan, hawaasa faana tajaajiltan, abbootiin hafuuraa saba tajaajilaa jirtaniif isin sababa eebbaa taatan moo sababa abaarsaa taatan? Sababa abaarsaas namoota ta'an sinan agarsiisa. Asitti garuu gad dhaabannee ilaaluu kan qabnu Yoosef abboomamuu isaatiin sababa eebbaa ta'e mana Pheexifaaraaf, Yaaqoob abboomamuu isaatiin Waaqayyoof jiraachuu isaatiin sababa eebbaa ta'e mana Laabaatiif. Har'awwan saban tajaajiluuf har'awusin saba tajaajiltaniif sababa eebbaa taataniittu isa kana gaaffii isaa isinii fannisa. Nama sababa abaarsaa ta'een immoo fakkeenya lama isinii kaasa. Tokkoffaa Minaaseen nama amaa ta'uudhaan sababa abaarsaa ta'e, nama amaa ta'uudhaan, Minaaseen nama hamaa ta'uudhaan sababa abaarsaa ta'e. Kana macaafa qulqulluutu dubbata. Akkasuma fakkeenya lammaffaa isa kanarratti yeroo koongu Yerobi'aam kan jedhamu, isaan kun ilaala sababa abaarsaa ta'anii jiru. Aniif isin sababa maalii ta'anii dhalootaaf? Mee ufaa gaafan. Dhugaadhaa abboonni amantii bara dheeraa na dursitanii tajaajiltan akka jirtan beeka. Barsiisonni wangeelaa baay'ee na caalu hubattan akka jirtan beeka. Akkasumallee qulqulloonni saba Waaqayyoo baay'ee kabaju.
Na caala macaafa qulqulluu akka hubattan nan beeka. Haa ta'u garuu har'a hafuurri qulqulluu dabaree naa kennee ana keessaan dubbata. Ana wallaalaa afaan godhatee dubbachaa jira. Ana dadhabaa qodaa godhatee dubbachaa jira. Ati mee akkuma Yoosef mana jirtuuf sababa eebbaa taate moo sababa abaarsaa taate? Maaliif jireenya abboomamu qabaachuudhaan, jireenya qulqullaa qabaachuudhaan, jireenya Waaqayyoof tolee jedhe qabaachuudhaan, jireenya Waaqayyoof fuulduratti of eeggannoo qabu jiraachuudhaan namni sababa eebbaa ta'a firoota ko. Sababa abaarsaa kan ta'u immoo akka sagalee Waaqayyootti jiraachuu gaafa didu namni ofii isaatiifis, namootaafis, maatii isaafis, biyya isaafis sababa abaarsaa ta'a jechuudha. Gooftaan isa kana jalaa nu haa oolchu. Inni arfaffaan egaa isa kana jechuudha. Inni arfaffaan mataa keenyaafis ta'ee namoota biroof karaa ittiin eebba Waaqayyo qoonnuudhaan isiniif jedha. Egaa inni shanaffaan xiyyeeffannoon jireenya hafuuraa keenyaaf gochuu kan qabnuuf, inni shanaffaan jireenyi dhuunfaa keenyaa kan ittiin mul'ata guddinaa fudhannudha. Sirriitti na hubadhaa. Jireenyi dhuunfaa keenyaa kan ittiin mul'ata guddinaa fudhannudha. Kan ittiin mul'ata Waaqayyoon tajaajilu fudhannudha. Jireenyi dhuunfaa keenyaa. Yoo jireenyi dhuunfaa keenyaa xiyyeeffannoo gaarii qabaate, ilaalcha gaarii yoo qabaate, kunuunsa gaarii yoo qabaate jireenyi dhuunfaa keenyaa fuula Waaqayyootti mul'ata fudhanna jechuudha. Mul'ata guddinaa. Mul'ata guddinaa. Jireenyi dhuunfaa keenyaa xiyyeeffannoon qabu taanaan mul'ata guddinaa fudhachuu hin dandeenyu. Waaqayyo karaa hundumaan akka guddannuuf dhuunfaa keenyaan carraa nuuf kenneera firoota. Irra deebi'een dubbadha ishii kana. Waaqayyo karaa hundumaan, karaa tokko karaa lama. Phaawulos mucaa isaa fuudhaa Ximootiyoosiin gaafa gorsu guddinni kee karaa hundumaan haa ta'u jedha. Waaqayyo karaa hundumaan akka guddannuuf dhuunfaa keenyaan carraa nuuf kenneera Waaqayyo. Namoonni tokko tokko nama guddisuu malee akka waan ofii guddachuudhaaf Waaqayyo carraa isaanii hin kenninetti namaaf in dubbatu raajiidha. Namaaf in barsiisu, namatti in lallabu. Yeroo ofii isaaniitii immoo gadi quucaran argina. Ayyaana kaleessaarraa yeroo isaan gadi baqaa deeman argina. Gadi xammaa deeman argina. Kuni jaalala Waaqayyoo miti. Kuni fedha Waaqayyoo miti obboloota ko. Ofiifis guddachaa deemuu qabna. Mucichi jedha macaafti qulqulluu waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa dubbatu. Mucichi ayyaanaan, beekumsaan, namummaadhaan namaa fi Waaqayyo duratti guddachaa adeeme jedha. Guddachaa deemuu qabna. Egaa gaggeessaan tokko dhuunfaa isaatiin akka guddatuuf mul'ata Waaqa irraa fudhachuu isaa barbaachisa. Irran deebi'a. Gaggeessaan tokko dhuunfaa isaatiin akka guddatuuf mul'ata Waaqa irraa fudhachuu isa barbaachisa. Mul'ata Waaqa irraa fudhachuu. Kaleessa mul'ata argeera jedhee bakka iddoo aarsaa isaa diigee waltajjii duwwaa irratti beekamtii argachuu qabu duwwaa miti. Ofii isaatiifis gara gola isaatti deebi'ee mul'ata fudhachuu qaba. Akkamitti jireenya fuula kootii guddata? Akkamitti mul'anni koo guddata? Akkamitti tajaajilli koo guddata? In guddattaa duwwaa namatti himu kan himu miti tajaajilaan. Hin ceetaa duwwaa kan namatti himu miti. Ofii yoo akkamittan guddadha? Gooftaa akkamittan guddadha? Ayyaana kootti yooman guddachaa akkamittan guddachaa deema? Anas na guddisi. Ayyaana naa dabali. Mul'ata naa dabali. Hafuura kee naa dabali jedhee gola isaatti deebi'ee Waaqayyo isaa wajjin haasa'uutu isarra jiraata. Waaqayyo kee wajjin haasa'uu sirra jiraata. Gaggeessitu. Gaggeessaan tokko dhuunfaa isaatiin akka guddatuuf
mul'ata waaqarraa fudhachuu qaba. Mul'ata fudhachuu isa barbaachisa. Sababbiin isaa namni tokko osoo hin guddatiin nama biroo guddisuu hin danda'u. Namni tokko osoo ofii isaatiif hin guddatiin nama biraa guddisuu hin danda'u. Namni fuula Waaqayyootti guddate mataa isaaf, maatii isaaf, waldaa isaaf, biyya isaatiif ni fayyada. Namni fuula Waaqayyootti guddate jireenyi dhuunfaa isaati kan guddate jechuudha. Amantiin isaa kan guddate jechuudha. Beekumsa fuudhaan kan guddate jechuudha. Ayyaanaan kan guddate jechuudha. Sammuudhaan kan guddate jechuudha. Inni mataa isaafis barbaachisaadha. Maatii isaafis ni fayyada. Waldaa isaafis ni fayyada. Biyya isaafis ni fayyada. Namni hin guddanne garuu ofis hin fayyadu. Waldaas hin fayyadu. Maatii isaas hin fayyadu. Biyya isaas hin fayyadu. Kanaaf maal ta'uu qabna ree? Jireenyi dhuunfaa keenya guddachaa deemuu qaba. Inni kan biraan Waaqayyo gaafa nu uumu kaayyoo guddaadhaafi malee waan waa'ee hin baafneef nu uumne Waaqayyo. Waaqayyo gaafa nu uumu kaayyoo guddaadhaaf nu uume Waaqayyo. Sagantaa guddaadhaan nu uume Waaqayyo. Bineensotarraa, uumama biraarraa Waaqayyo adda godhee kan nu uume gaafa nu uumu kaayyoo guddaadhaan. Akkaataan uumama namaallee baay'ee akkaataa ajaa'ibaadha. Maaliif? Uumama biraa ta'e jedheetuma taasise Waaqayyo. Nama garuu kottaa akka bifaa fi fakkaattii keenyaatti in uumnaa. Anaaf si garuu itti yaadeetu uume Waaqayyo. Anaaf si garuu akeekaan nu uume Waaqayyo. Anaaf isin karooraan nu uume Waaqayyo. Kaayyoo guddaadhaaf nu uume Waaqayyo. Waan waa'ee hin baafneen nu uumne Waaqayyo. Kanaaf nama fuula Waaqayyotti guddatetu mataa isaatiif, maatii isaatiif, waldaa isaatiif, biyya isaatiif fayyada. Namni akkanaa immoo gaafa uumamuyyuu Waaqayyo kaayyoo guddaadhaaf uume. Egaa namni guddate, namni sammuudhaan guddate, namni jireenya fuula isaan guddate namoota biraa guddisa. Namoota biraa guddisa. Ilaa macaafa Asteer boqonnaa 2:7. Mardookaay nama sammuunsaa guddatedha. Mardookaay nama sammuunsaa guddate waan ta'eef Hadaasaa yookiin immoo Asteer ishii jedhamtu guddise. Laala sammuunsaa guddateedha waan ta'eef erga guddatee nama immoo biyya irratti beekamtuu taatu mootiidhaaf illee nama barbaachiftu guddise. Mardookaay namni guddate nama guddisa, dhaloota guddisa, gaggeessaa of jalaan guddisa. Amma gaafa waldaan jigduutti yookiin immoo amma gaafa waldaa gadhiisuutti of duwwaadhaa guddadheeraa anuma duwwaatu gaggeessan jedhu, anuma duwwaatu lallaban jedhu. Mallattoo nama guddateen sanatti maa jira? Mallattoon nama guddatee maanni beektu? Namni sammuudhaan guddate. Namni sammuudhaan guddate of jalatti nama guddisa. Asteer ishii jedhamtu kana Mardokaayitu intala obboleessa isaati jechuudha. Fuudhee guddise. Haadha hin qabdu, abbaa hin qabdu Asteer. Ishiin mootuu taatee mana mootichaa keessatti fudhatamtee dubartoota biyya sanaarra caalte kun Asteer hubattuu kan taate kana, miidhagduu kan taate, dhaabbina kan toltu kana Mardokaayitu guddise. Waan sammuudhaan guddateef egaa namni guddate of jalatti nama guddisa. Akka bara Iyyaasuu ta'uun qaba. Iyyaasuun wanti inni gaggeessummaa isaa keessatti ittiin komatamu firoo ta'u. Museen Iyyaasuu of jalatti guddise. Iyyaasuun garuu gaafa bulchiisa isaa dhaabu nam tokko of jalatti hin guddifne. Sabni Israa'el sanaa kaasee nama isa gaggeessu dhabee abboota firdiitiin gaggeeffamuu jalqabe. Egaan amma waa'ee nama guddatee nama of jalatti akka guddisuun dubbachaa jira. Mardookaay nama sammuun guddate waan ta'eef
Asteeriin of jalatti guddise. Macaafa Asteer boqonnaa 2 lakkoofsa 7 dubbifadha. Museen dursee ofii isaatiif waan guddateef namoota biroo guddise. Kan akka Iyyaasuu waggaa 40 isa jalatti guddate. Phaawulos immoo laala. Phaawulos dursa waan guddateef namoota biroof jalatti guddise. Kan akka Ximootiyoos, kan akka Tiitoo isaan kana of jalatti guddise. Eeliyaas immoo laala. Eeliyaas nama guddate waan ta'eef Elsaayi of jalatti guddise. Gaafa ofii gara Waaqaatti ol fudhatamu Elsaayi irra bullukkoon isaa sun bu'e. Hojiin hojjetaa ture Elsaayitu hojjete. Har'a waldaa kiristaanaa keessatti gaggeessitoota isin, abbootii hafuuraati isin, yookiin guddadheetan siqaa, yookiin immoo dhukkubsadheetan ciisaa, yookiin immoo gara biyya kootan galaa. Kanaaf gaafsana gaggeessaan dhufee na jalatti adeemsa nan har'a adeemu, hojii nan har'a hojjedhu beekee mana Waaqayyoo kana gaggeessu bakka nan hin jirretti itti gaafatamummaa ana ta'ee kan fudhatu jira jettanii yaaddu waa'ee mana Waaqayyoo, waa'ee saba Waaqayyoo. Ofii keessanii immoo guddattanii namoota of jalatti guddisaa jirtu moo ofii keessanii otoo hin guddatin nama of jalatti guddisaa jirtu? Adaraa kuusa kana yaadaa, itti yaadaa. Aniif isin amma guddachaa jirraa? Kuni gaaffii kan keenya hundaati. Aniif isin guddachaa jirraa? Jireenyi dhuunfaa keenyaa iddootti mul'atu, iddootti argamu, fudhannaa. Kanaaf jireenya dhuunfaa keenyaa gochuu qabna jechuudha. Jireenya dhuunfaa keenyaa guddachaa deemuu qaba jechuudha. Ofii yoo guddanne namoota baay'ee of jalatti guddifna. Duuka buutota baay'ee of jalatti guddifna. Amanamoota namoota ta'an. Ximootiyoosii isa duraa keessatti boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irratti adaraa sitti kenname kana namoota amanamootti dabarsiitii kenni jedha Phaawulos. Isa sitti kenname kana namoota amanamoo, namoota boru adaraa wangeelaa kana fuudhan isaanitti kennidha. Ati qabadhuutu mataa'ii miti. Namoota guddatan of jalatti namoota guddisu. Egaa qabxii 5 ilaalle. Qabxiin 5 nuti ilaalle tokkoffaan sababbiin jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo gochuu qabnuuf inni tokkoffaan tajaajilaa waan itti leeyya'uu hin qabne ta'uudhaaf, gaggeessaa waan itti leeyya'uu hin qabne ta'uudhaaf. Lammaffaan gatii dadhabbii keenyaa kan fudhannu dhuunfaadhaan waan ta'eef. Sababni nuti jireenya dhuunfaa keenyaaf xiyyeeffannoo goonu. Inni sadaffaan guyyaa dhumaatti Gooftaan tajaajila keenyarra jireenya dhuunfaa keenyaa barbaada. Inni arfaffaan mataa keenyaafis ta'e namoota biroof karaan ittiin eebba Waaqayyoo qooddan jireenya dhuunfaa keenyaa. Inni shanaffaan jireenyi dhuunfaa keenyaa kan ittiin mul'atu guddina fudhannudha. Kan ittiin mul'ata guddinaa fudhannu dhiifama. Jireenyi dhuunfaa keenyaa kan ittiin mul'ata guddinaa fudhannudha. Kanaaf xiyyeeffannoo kennuufii barbaachisaa jenna. Egaa gaggeessaan guddate tokko immoo namoota of jalatti guddisaa jenna. Gaggeessaan guddate, amalli gaggeessaa guddate namoota of jalatti guddisaa deema. Gaggeessaa isa fakkaatu of jalatti guddisaa deema. Paastarii isa fakkaatu of jalatti guddisaa deema. Raajii isatti fakkaatu of jalatti guddisaa deema. Malee anuma duwwaa Waaqayyo dubbataa, anuma duwwaa Waaqayyo hojjetaa, anuma duwwaatu Waaqayyotti ol dhiyaatee jira, anuma duwwaatu Waaqayyoon faana walii galaa jedhaa taanaan inni gaggeessaa guddate miti. Paastarii guddate miti. Tajaajilaa guddate miti. Wangeelaawwii guddate miti. Raajii guddate miti. Kanaaf inni guddate nama guddisaa deema. Fakkeenya immoo Mardookaay Asteer guddise. Museen kan akka Iyyaasuu fa'i guddise. Phaawulos Ximootiyoos fa'i guddise. Eeliyaas Elsaayi guddise. Kanaaf nus namoota of jalatti guddisaa deema. Akka sagalee Waaqayyootti akka kana. Egaa qabxiin ani irra dhaabbadhee torban har'aa kan wal wajjin ilaallu wantoota guddina jireenya hafuuraa dhuunfaa keenyaaf barbaachisoo ta'an
kan jedhu wal wajjin laalla. Har'aaf asuma irrattan xumuraa. Shaloom, gooftaan isin haa eebbisu, eebbifamaa.